jannatu ree jiniina kanollee jiniina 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 rakkaan irraafadhu irboonii sennete argu jira jiniina tolgeenye jiniina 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 jiniina. Tan kabajamtoota hordoftoota sagantaa keenya nagaaf jaalalli fayyaa badhaadhinni bakka ittiin sinaa dhaqqabu. Egaa aartiin Oromoo bu'aa bahii hedduu keessa baheetiniin sadarkaa kana kan gahe aartistoonni hunduu qooda isaanii gumaachanii jiran. Aartistoota Oromoo tarree hangafootaa keessatti ramadaman keessaa artistiin keenya jaalatamaan artist Muktaar Usmaan warroota tarree hangafootaa keessatti ramadaman keessaa. Egaa artist Muktaar Usmaan biyya erga baqatee waggaa 21 keessatti yeroo ammaa kana gara biyya harmee Oromiyaatti deemuuf adeema. Nutis kana sababeeffachuudhaan Gaafiif fi Deebii waa'ee seenaa isaa bu'aa bahii jireenya aartii keessatti ni dabarse. Ilaallachuudhaan Gaafiif fi Deebii xiqqoo takka qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Sagantaa keenya Gaafiif fi Deebii gaggeessinu kana akka nu wajjin turtan isin affeerra. Artisti keenya jaalatamaa Gaafiif fi Deebii kana wajjin gaggeessuudhaaf si argamuu keetiif galatoomna. Galatoomna. Biyya nagaa si gaafadhu. Egaa waggaan 21 salphaa miti. Mee akkamitti biyyaa baate? Maaltu biyyaa si baase ammoo? Gaafii kanallee yeroo hedduu deebisaa ture itti biyyaa bahe waan rakkoo uummata Oromoo irratti kan inni martuu beeku. Sababa sanii biyyaa bahe walitti addaa tokko illee jiru dhiibbaa uummata Oromoo irratti keessattuu immoo namoota saba isaaniitiif dubbatan namoota saba isaaniitiif quuqamu Oromoo irratti kan inni martuu beeku. Sababa sanii biyyaa bahe walitti addaa tokko illee jiru dhiibbaa uummata Oromoo irratti keessattuu immoo namoota saba isaaniitiif dubbatan namoota saba isaaniitiif quuqamu barbaadanii adamsanii kaan hidhuu kaan ajjeesuu kaan immoo kan kennu akka biyyaa bahu dhiibbaa waan irratti godhamu kanumarraa ka'ee waantota biraalee murteessee. Yeroon sun yeroo kam ture? 1998. Biyyaa bahuun kun sababii artistii Oromoo yookaan weellisaa Oromoo ta'uu keetiin wal qabatamoo maali mee sababiin isaa? Isaanillee wal qabata biyyaa bahuun kiyya Oromoo ta'uu kiyya maal fi Oromoo mararratti dhiibbaan waan deemaa tureef ilmaan Oromoo mararratti du'aa fi ajjechaan kun dhaabbatiin deema. Aanaa fi immoo namoonni na fakkaatan hiriyoonni saba keenya miidhaa isaa rooboo isarra jiru kana maaliif ta'a jennee waan dubbannu waan agartee kana ifatti baanee falmaa turreef hiriyoota keenya waliin artistoota Oromoo namoota hedduu irratti waan hojii adda addaa irra gaazexeessitoota artistoota namoota mirga namaatiif falman jira kun hunduu saba isaatiif hin dubbataan illee saniin goonaa kanarraan kan ta'e dhiibbaan adda addaa nama gahaa laftee nu biraa namoota waliin jiran artistoota Oromoo hidhuu, ajjeesuu, dhabamsiisuu hireen kun waan nurrallee deddeebi'ee hidhaan gayaa ture kanallee akkasuma hiriyoota kiyya wajjin waan akkasiisu waan dhufeef agartee biyya san keessatti san caalaa hagas turuun
rakkoo maal lubbuu fi gaaga'ama fiduu kan jedhu waan argineef sanii baqattee biyya keenya baqachuun dirqamanitti ta'e. Akka maatii kiyyaallee akkasumatti keessa jira maatii kiyyaallee dirqama irraa kaasanii maatii dhimma Oromoo qabsoo Oromoo keessatti akaakii abaabila irraa kaafamee dhimma uummata Oromoo irratti dhimma saba keenyaa irratti faananii quuqamaa ture, itti hirmaachaa ture, qabsoo kana haga hidhannoo hidhatanii loluutti hirmaate warra akkasii keessaa waan bahee kanillee wanni kun roorroo kana diiguun bakka itti ani itti dhalate faamiliidhaan keessaa dhalate bakka ani itti guddate kun hundumtuu akka ani diidu ani kan falmu kana na taasisee jira. Mee waa'ee akka kilee keetii akka kayyuu keetii kaasteerta mee rakkoon isaanirra ga'e maali? Rakkoon Oromoo mararratti gaheetu isaanirra gahe jechuudha. Zamana Minilik waan Minilik godhee Oromoo hundarra gahee keessattuu uummata Arsii, uummata Sikkoo Mandoo irra rakkoon gahee rakkoo guddaadha. Gaafa isaan cabsani ka Oromoo gabrummaa jala galee achi keessatti saba san keessaa dhalattee nama roorroo sarmitu taatee ilma hin jiraanne maaliif warra roorroo diduutu dhalatee falmoo dhalatee san keessatti akaakayyoon keenya san keessa darban abbootiin keenyallee waan san keessa darban boodammoo obboleewwan keenya hangafoonni keenyallee isatti darban isaan irraa immoo anatti dhufe jechuudha. Ammallee immoo warri na duuba dhalatanillee qeerroo Oromoo ta'anii sadarkaa haga ammaatitti itti jiran jechuudha. Ajaa'iba odeeffadheerraa akka argadhetti mana hidhaa Hawaasaa yookaan Bilaatti jedhamutti hidhamtee jirtechaa dhaga'ee mee haalli sun akkamitti maal irraa ta'uu danda'e? Yeroo san agartee nama mara bakka mara nama deemu Oromoo mara akkuma siin jedhe nama waa dubbatu nama waa beeku qaroo sabaa nama ta'e mara walitti guuranii hidhan. Uummatuma nagahaallee walitti qabanii hidhanii carraan sun agartee Oromoota mudate keessaa anillee tokko yeroo san Oromiyaa keessatti bakka adda addaatti lafa agaarfaa jedhamtu kun hidhanii achi Goobbutti achi Hawaasa achi Bilaattee san geessanii kaampii concentration kaampii tokko hidhaa oduun ta'e nama dararaniituma nama mataa isaa dhiqanii akka inni akka isaan barbaadanitti akka isaanii deemu akkasitti hidhanii anillee kan moonii hidhame jechuudha. Wanni si ajaa'ibsiisu immoo hidhaan suni bara baraan nama kumaatama fuudhanii bakka tokkotti hidhan. Maal uumaan wal barannee tokkummaa Oromoo cimee namni walitti nama waliin beekne wal barattee maal uumattee itti jabaattee baata. Namni mana hidhaa seenee deebi'ee warra isa hidheef bule keessattuu warra amma nurraa badan kanaaf himan jirre jechuu dandeenya. Akka isaan Oromoo kaampii tokkotti nama kuma kaampii tokkotti nama kuma 20 guuranii hidhan takka keessaan arganne. Nama walitti jabeessanii nama wal barsiisanii gadi dhiisan. Kanaaf hidhaan sun anallee akkuma ilmaan Oromoo artistoota Oromoo hedduu mudate anallee na mudate waan sabni kiyya ta'e jechaa. Turtiin yeroo akkam ture keessa malee laatan keessa turtan? Waggaa tokko ol achi ture Bilaattee. Eegasiillee hidhaan adda addaa kan ji'a tokkoo ka ji'a lamaa maaliin kun dhufa. Amma beektaa waa'ee hidhamuu fi waa'ee mana hidhaa keessa galuu zamana ammaa kanatti keessattuu ani fi namooti na fakkaatan himachuun isaatu xiqqoo in ulfaata. Maaliif yoo jettu warra mana hidhaa keessatti hidhamee achumaan bade yoo ilaaltu warra achitti du'e yoo argitu. Mana hidhaa keessatti akkana godhan jettee yoo himattu warra osoo jiran miilarraa ciran warra osoo jiran ija jaamsan warra osoo jiran qeensarraa buqqisan kolaasan kana yoo ilaaltu hidhaan kun beektaa itti tokko himachuun isiitu baay'ee dararaa namootarra gobe yoo argitu keenya sun wayyaayyuu jetta ka siqaa kuni ta'a ganna kudhanii as siqe kana isaan uummata Oromoo irratti raawwate yoo ilaaltu maqaan isaa hidhama
dararaan isaa guddaadha garuu ammoo ka hedduu kee caalu waan jiruuf himatu xiqqoo baay'ee sitti ulfaata ta'e malee salphaa. Garuu miidhaan addaa achi keessatti sirratti qaqqabe keessattuu artistii Oromoo ta'uu keetii wal qabatee jira. Jira. Bakka nama maneedhaan keessa ture san keessatti ka ajjeefaman hin jiru, of kan badan hin jiru. Ani immoo kan nama tokkotti qaama kee bakkee nama ilkaan kiyya narraa caccabsanii turan yeroo sanii gurri kiyya lamaan na duudee ture. Yeroo dheeraa gurri kiyya lamaan na duudee ture. Biyya kana dhufee yaalamee piroosinii ta'e akkasitti gurri tokko na fayye jechuudha. Amma tokko akkasumatti akkuma duudeetti hafee jechuudha. Kun amma waan isaan torchii isaan na godhan irraa ta'e kun waan salphaadha. Waan amma ijoollee Oromoo irratti gaheerraa yoo ilaaltu waan salphaadha kun agartee amma wanti sun waan beeyta seenaan dagatamne warra madaa'eef seenaan dagatamne warra madeesseefillee agartee waan umrii guutuu hirriba isaan dhoggaa jiraatu waan nagaa isaanii kennine jechuudha. Warra nu miidheefis madaa baannee jiranna isaanis nagaa argate namni nama miidhee nama ajjeese nagaa argatee hin jiraatu. Weellisaan Muktaar Usmaan seenaadhaaf akka ta'u kan dhaggeeffattoonni keenya yookaan daawwattoonni keenya gamanumaan akka hubatan manneen hidhaan inni keessatti dabarse bakka kana jedhaniitiin seenatti galmeessuudhaaf yoo barbaade eessa fa'aa jennee beekuu dandeenya? Achitti beektaa manni hidhaati biyya sanitti manni hidhaa beekamaa ofishaalii ta'eetti si hidhan hin jiru jettee si fuudhaniituma bakkuma arganetti si ukkaamsanii. Akka beekamaatti keessa bakka tokko si kaa'an inni hedduudha. Bakka sa'atuu hin beeku. Jechuun namichi hidhameeyyuu hin beeku bakkee tokko beekee maaliif wanni si godha nama si fe'anii makiinaa tokko keessa si kaa'anii makiinaa kana keessatti yookaan uffata fuulasi ittisanii si oofaa oolanii bakka tokko si galchan. Bakkee san hin beektu yookaan gaafa hiikamtu beekta yookaan immoo itti turte beekta. Kanneen keessaan ka yaadatu ka beeku Agaarfaa hin beekaa, Goobba hin beekaa, Hawaasaa hin beekaa, Bilaattee hin beekaa, Finfinnee Teeshina isaan jedhanii hin beekaa, Akkaan jedhanii hin beekaa. Achi immoo bakka oofishaalii hin taane immoo Adaamaa manuma viillaa tokko ganda tokko keessatti nama 102 kataa itti dhabuu kiyyee hin beekaa. Kanaaf bakkee kanatti si hidhanii suni waan bu'aan qabu dhabuu bakkeetti walitti walloo qabu malee akkaataan itti isaan si qaban sun tokkuma. Meeqa amma turtii waggaa 21 biyya halagaa jireenya baqaa gaggeessite gara biyya keetitti deebi'aatii hin jirta. Biyyi sun gama tokkoon biyya kee biyyatti hidhatte biyya keeti. Gama tokkoon immoo biyya jiruu kee keessatti bu'aa bahii guddaa keessatti gaggeessiteera. Kanneen lama wal bira qabdee yoo ilaaltu maal sitti dhaga'ama? Haala amma jiru wajjin wal qabatee. Biyya keetii bahuun dheebuu beela ati yoo mareeyyuu nyaattullee hin quufne dheebottullee dhabsuun baane raftullee riba hin quufne waa marallee guuttattu yoo gammachuun kee hir'uudha. Aanaa kee bira hin jirtu, gosa kee bira hin jirtu, hiriyoota kee bira hin jirtu, lammii kee keessa hin jirtu waa hedduutu sitti hir'ata. Kanaaf biyya ofiirraa baqachuu jechuun waan hedduu jiru ofii keessaa waan guddaa dhabu jechuudha. Akkanatti jettee ibsuullee nama ulfaata biyya ofii keessaa bahuuni. Wanta biyya keetii baatu waan qabdu qabattee hin baatu, harka qullaa baata, harka duwwaa baatee deebitee of ijaartee jiraattaa jechuudha.
jiraattee yoo mara biyya kee yaadda, muka biyya keetii yaadda, qilleensa biyya keetii yaadda, jireenya saba keetii yaadda. Nummoo yaaddoon kun martoo nutti jiru ilmaan Oromoo biyya alaa jiru quuqama saba keetii, rakkoo saba keetii, dhumaatii ilmaan Oromoo lammii kee kan guyyuu du'u ka guyyuu ajjeefamu. Isa kana yaadaati ganna 21 kan akka fitne jechuu kana dachaa daraboo yaaddoon nurra ture. Akkana biyyuma kiyya yaade guyyaa ayyaanaa yaade yookaan keexala fardaa yaade yookaan waan akkasii yaade qofaa miti. Nama kee ka hidhamu ka du'u ka ajjeefamu kana mara dhukkubsataa waan jiraanneef hedduu ulfaataa ture. Ka gara fuulduraallee akkam akka ta'u rabbitu beeka beekte. Haala amma biyya keessa jiru ka jetteef immoo ammatti ani fagumarraa argaa hamtuutu jira toltuutu jira jedhee himuulleen ulfaatadha. Maaliif aan achi hin jiru wayita dhaqee ilaalaa ofii immoo wanni ani argee kama uummanni Oromoo martinuu arge tokko qeerroon humna jabaa ta'ee gadi bahee warra isa gabroonfatee isa ajjeessan ofirraa ari'ee jira. Warri immoo amma erga qeerroon diina gabroonfataa sana ofirraa ari'ee akkamitti akka biyya jirtu waan amma dhaqee ilaalaa san booda deebii qabaadha malee ammatti waan biyya keessa jiru san akkana jedhee himuu hin danda'u. Maaliif wanni tokko wayita dhalatee jedhu jijjiiramni tokko yoo dhalatee jedhu jijjiiramni sun ka itti dhufutu jira ka isaa dhufutu jira. Amma yoo biyya dhaqee Oromoo itti dhufe immoo jijjiiramni kun isaa dhufe ka jedhu yoo biyya kalee jedhee arge ragaa bahuu danda'a malee. Baay'ee gaariidha. Mee kanuma keessa yoom gara biyyaatti imaluudhaaf qophooyte? Gaafa Juunii 19 akka lakkoofsa faranjii. Akka lakkoofsa faranjii. Juunii 20 akka lakkoofsa faranjiitti rabbii jedhe rabbii waliin biyya kiyya ganama achi gaha jedheetin yaada. Karaa duwii danda'a qosiif haa godheedha. Amiin. Biyya baqaa jibaarii jedha warra keedaa balaade fuula koodii keedhaan garaa'e anaarraa jigaa'e bebaade mashokoo malli baade naangallee kaayitaade kan jiru mashokoo malli baade naangallee kaayitaade kan jiru. Akkuma beekamu akkuma nama hawaasa keessatti illee waliin hirmaatu tokkotti waggaa lamaan gaanatti fakkaata gadda keessa turte. Sababiin isaallee haadha manaa kee akka lubbuudhaan dhabde namoonni beeka. Mee gaddi kuni aartii irraa fagaachuudhaaf yookaan miidiyaa irraa fagaachuudhaaf sababa sitti ta'e jettee yaadda? Yaa akkuma beekamu gartee namni tokko jiruu isaa keessatti rakkoo adda addaatu isa mudata. Duraan dursee waan himuu dubbachuu barbaadu maal inni namni gartee haadha ilmaan tiyyaa waliin biyyaa baane ijoollee sadii arganne rabbiin araaramuu fi nama gaarii nama nagayaa turte dhukkubsattee dhukkubni kun itti hammaatee akkasitti dhumte jechuudha. Gara hojii irraa fagaachuu miidiyaa irraa fagaachuu kun dhibbarraa dhibbatti maaliif ijoollee yeroo dheeraa waggaa 4 fi dhukkubsachiisaa ture. Waan marayyuu dhiisee gara isiitti garagalee jechuudha. Achiin immoo ergasiin mootuu dhutee booda immoo ijoollee guddisuun baay'ee ulfaataadha kophaa ofii ammallee isumatti jira. Ijoollee nama rabbi galannaa guddachaa jiranii
Kanaaf waan salphaa miti dhiibbaa guddaa sirratti fidaa haadhas taatee abbaas taatee ijoollee guddisuun biyya kana jira. Ofii immoo wanni hedduu na gammachiisu hiriyoota qaba beektee as biyya kanatti hawaasa biyya kanaa kana baay'ee agartee hawaasa baay'ee kana jedhee sitti hin dandeenye hiriyoota baay'ee natti siiqan qaba. Kan waliin biyyaa baane ijoollee kana haga ammanaatitti na gargaaranii waliin kan guddisan kophaa guddisaan jiru. Immoo kun waanuma jiru biyyaa wayita deemu keessumatti qabadhee ijoolleen tiyyatuni biyya keenya laaluu qabna, biyya abbaa keenya arguu qabna, biyya haadha keenya arguu qabna kan jiru waan isaan cinqaniif itti deebi'ee immoo ijoolleen tun lammii isaanii arguu qaban, gosa isaanii arguu qaban, biyya abbaa isaanii arguu qaban kan jedhu awwaala akaakilee abaabilee isaanii arguu qaban kan jedhu agartee ijoollee kanatu itti dabalamee gara biyyaa sana deemuuf akkasitti murteessee gaggaba namni burraaqee biyyatti fiigu san na keessa hin jiru dirqama waan ta'eef akkasitti gara biyyaa deema jedheeti. Immoo waan rabbiin fide wanni gootu hin jirtu. Kana fakkaata wanni miidiyaa fi aartii Oromoo irraallee na fageesse. Amma immoo itti deebi'a jedheen karoora qaba. Itti deebi'a jedhee yaada qaba. Hedduu galatoomi egaa rabbiin jajjabina siif haa kennu. Akkuma ati jettee biyya alagaa kana keessatti bakka ardaan bakka namni ollaa firii nama biratti argamne ijoollee guddisuun salphaa miti. Mee kanuma keessaa ijoollee haguun qabda? Ijoollee afur qaba. Ijoollee afur qaba. Ijoollee afur, sadi dhiiraa fi intala durbaa takka qaba. Egaa akkana mee gama aartii kanatti itti deemuu hedaa jettee ergettee hojiin ati hawaasatti qabattee dhiyaachuuf akka karooraatti qabatteetu jira moo mee maal kanarraa waan jedhe? Hin jira. Ofii ammoo yeroo isaa amma yeroo kana jedhee himuu hin danda'u. Maaliif ijoollee guddisaa jira siin jedhe kophaa kiyya. Kanaaf yeroo kanatti deemee yeroo kanatti fixee bakka naan gahaa waan jiru hin qabu. Ofii ammoo waan saffisaan hojjetaa jirutu jira, waan amma fuuletti garagalfadhee hojjetaa jirutu jira. Yoo rabbiin na milkeesse jechuun kan namaa guutu rabbi immoo irratti hojjettan namaa guuta jedhee abdii qaba. Kanaaf yeroo akkanaatu waa fida waa godhan jedhu ofii immoo waa gochuuf itti jabaadhee fuuletti garagalfachee hojjetaa jira jechuudha. Jalqaba irratti waan kaasuu qabu waan irra dabree jiraatti fakkaata. Haa ta'u garuu miidiyaalee adda addaa irratti illee gaafiif deebii gaggeessite irratti deebisteerta. Dhaggeeffattoota keenyaaf yookaan daawwattoota keenyaaf akka tolu mee irra deebi'eetiin si gaafadhaa bakka dhaloota keetiitii fi eessatti akka guddatte mee tanuma keessa nu bahe? Bakka dhaloota kiyyaa wayita meeqa himiseet. Amma waan namni dhagooyyuu nu hifachiisee si jedhan. Wayita dura miidiyaa irraa na dhagahu namni bakka ani itti dhaladhe namni bakka natti hin beeku ture. Nan yaadadha yeroo tokko VOA irraa jaalalli gammadaatu na gaafate isiitu ture yeroo kun ganna kudhan kudha lama hin ta'a isiitu beektee bakka mi jedhee yaada. Ganna kudha lamaanuu dhalanne. Atu dhalanne. Yeroo sirba kiyya kana yoo ani sirba yoo sirbu loqoda naannoo sanii shaakalee sirba. Ani baalitti dhaladhe gaasara lafa jedhamu dhaladhe. Achi immoo xiqqaa ta'ee wayitii sana gartee wayita obboleewwan keenya qawwee guurratanii wal deebi'anii lolaa jiran waan ta'eef rakkoon sun faamilii waan nu dhaqqabeef gara jiddu galeessatti baqannee biyya meettaa roobii jedhamtutti guddadhe. Biyya bareeda, biyya uummata nagayaa, biyya agartee ijoollee meettaa gamaa sadii qabata. Biyya jaalala dhugaa oromummaan dhugaa keessa jiru. Biyya jagna biyya sanitti guddadhee
hedduun gammada biyya sanitti guddachuu kiyyaanis immoo hedduun gammada maaliif uummata hedduu qulqulluu uummata jabna lafti sun lafa goonni keessaa bahu namoota hedduutu naannoo sanirraa jabnoonni baay'anii. Lafti sun lafa uummata yoo si waliin ta'e illee dabarsee si kennuu miti. Namoonni Oromoof fincila kaasaniyyuu baala yoo itti fagaate bakkeen dura filataniitti duubbee isaanii godhachuu barbaadan naannawa sani. Kanaaf bakka sitti guddadhee farda yaabbachaa sirbaa akkasitti guddadhee jireenya ijoollummaa keetiiti. Jiroon ijoollummaa kiyyaa gammachuun guddadhe jechuudha. Kanarraa kan ka'e wayitti sirba jimmaallee yoo sirbu loqoda naannoo sanii sirriitti jechoota isaan gargaaramuun sirba walloollee yoo sirbu akkasitti gargaaramuun sirba akka arsiillee yoo sirbu akkasitti jecha san jechuma san akkasitti akka arsii naannoo san fakkaatu akka naannoon arsiitti loqodutu akka tuulamnitti loqodutu akkasitti waan sirbuu fi namoonni adda nan beekan ijoollee baaletti jedhanii naan jedhanii kun immoo warra Jimmaa ijoollee Jimmaa immoo keenna jedhanii warra walloollee keenna jedhanii ittiin baasan akkas ture yeroo Finfinnee ture san. Ani immoo hin himu kan jiru godha san keessatti keessa mara jedhanii keessa maraa jedhee akkasitti wannoo jedha sirba kiyyaan akkasitti akka namni Muktaar achi bahee akka jedhanii adda baasan itti mijatu ture akkaataan itti hojjedhu beekte. Kanaaf dhaloonni kiyyaa fi guddinni kiyyaa kana fakkaate jechuudha. Meetuma keessa waa'ee aartiitii waa si gaafadha. Namoonni tokko sirba naannoo tokko sirbuu barbaadu. Garuu hundaaf hin ta'u. Akkam jechuun? Jechuun kiyyaa amma fakkeenyaaf akka ati amma jettetti dandeettii aartistii tokkorraa gaafatu keessaa sirba naannoo tokko aadaa naannoo afaan loqoda naannoo sanii fakkeessaniitiin dandeettii qaban san ibsuu fi oluma ka'aniitiin sirbuma danda'anii golkaanii sirbuun garagara. Kanarratti mee maal jettaa? Fedhii waan sanii dura qabaachuu qabda. Sirbuumti naannoo kanaa sirba kiyya keessaa jiraatu jettee sirbuun qabdu ulaagaa inni si gaafatu guutuutu sirra jira. Dirqama immoo loqoda naannoo saniillee galchuu sirra hin jiru. Ofii ammoo yoo galchitee akka nama saniitti sirbitee akka inni itti jiru sanitti galtee mi'eessuuf sitti tola sirba. Amma fakkeenyaa yoo sirba naannoo keenyaa fudhattee arsii yoo fudhattee waa gara baalee gollootii goshootii ka jedhu kana yoo itti dabaltee garaatii dhukatii waan jedhu kana itti dabaltee yoo sirbitee loqoda naannoo sanii yoo ta'e hin mi'eessita sirba san hin beekta. Naannoon gara biraallee akkasumatti ka jecha ittiin mi'eessitu jira. Agartee jechoota isaanii garuu amma baay'ee si jaaladhe yoo jettee irra sirba Jimmaa keessatti danuu si jaaladhe yoo jettee irra akka baay'ee si jaalalli keessuun baay'ee ta'e irra si hubatan. Kana jechuun loqoda naannoo sana qorachuu barbaachisaadha sirba san keessatti akka ka isaanii ta'e itti mul'ata. Mee sirbi kiyyaa sirbame ka jedhu itti mul'ata. Kuni maal fidaa sirbi keessuun jechoota naannoo sanii fidee dhufa. Jechoota san akka namni baratu godhaa jechuudha. Akka wal keessa deemu godha jechuudha. Oriijinaalummaa sirba saniillee akka dhugaa ta'uu isaa jechuun sirbi sun achuma madda isaa sun ta'uun sun akka inni ta'e siimuun isaa ittuu si jaalatama jechuudha. Ammoo yoo callisteetumallee egaa sirbuma sana yoo sirbite rakkoolee qabanatti hin fakkaatu garuu immoo itti sii miidhaguu ka dandayu yoo sirriitti fakkaate. Kun waan fakkeessoo odoo hin ta'in fakkeessoo waan biraati. Achii fiddee itti gargaaramte jechoota san fiddee yoo itti gargaaramte
Amma damma kololaa to damma kololeetii yoo jettee gara tuulamaatitti kololeen tuni nama maal ibsuu akka barbaadde jorroo jettee yoo faarsite. Tashurubbaan tuulaa jettee yoo faarsite maal akka ta'e si himti. Gara tuulamaa kana dafee gala. Kayyuubni darra ciisu yoo jette immoo yuubni jettee barbaadde gara keenya san gara Arsii gara Baalee sanitti yuuba gara Harargeetti yuubni maal akka ta'e naannoo yoo jette martii naannoo facaasi martii facaasi yoo jette waa'ee rifeensa gubbaa kanarraa waan asirra jirurraa akka sirbaa jirti naannoo dhangalaasi agartee akkas sii ta'a jechuun sii bareeda siif fudhatamallee sii argata eenyu akka ta'e sirbi sun of ta'a jechuudha. Si garee? Baay'ee egaa akkuma beekamu artiin namni sirba tokko yoo sirbuuf yookaan aadaa uummata tokko ittiin guddisa afaan uummata tokko ittiin guddisa kuni marti egaa artiin gahee yookaan dandeettii artiin tokko mul'isuu qabudha. Yeroo ammaa kana namoonni tokko fedhii waan qabaniif qofa ka'anii sirboo yeroo sirban yeroo wayii booda dhaggeeffameetiin hifatamu. Kuni hanqina maaliitiin waa wal qabatee fi maal yoo ta'e artiin yookaan immoo dandeettiin muuziqaa tokko sadarkaa kanatti gad deebi'uu danda'a. Laal artiin ani akka gara kiyyaa argutti akka ani hubadhutti namni waa fedha. Waa gochuu feeta waa ta'uu feeta. Fedhiis keessa jiru qofa laaltee itti baata. Wayita fedhiis keessa jiru fudhattee deemtu fedhiis keessan guuttachuuf hojjetta. Wayita hojjettu sani takka situ of beekee waan hojjetaa jirtu san arga. Yookaan immoo uummatni atitti gadi baafte sun argee si madaala jechuudha. Madaalii uummataa santu bakka uummanni sii kenne santu akka wanna hojjettu sun jiraatu yookaan immoo du'u godhaa jechuudha. Si himti. Uummata biratti ka fudhatamee akkasii jiraatu gochuuf dura atiyyuu walli sana ta'uu dura kennaa qabaachuu qabda. Kennaa rabbi sii kenna waan gaafatu qaba. Mee walumaa ka'ee har'a yoo weellisaa jedhe weellisaa ta'uu danda'a? Hin dandeettallee hin dandeettullee yoo kennaa wallisummaan nama gaafatu sun si keessa jiraate kennaa nama wanni guddaan qoonqa qabaachuu qabda. Sagalee bareedaa isaa sagalee qabaatuu qabda jechuudha. Lammata immoo kennaa artii kennaa wallisuu sirboota dhandhamtee beekuu mi'aa sirbaa beekuu afaan ittiin sirbitu san immoo sirritti beekuu kana si gaafatu jechuudha. Sirba namni sirbu dhamdhamtee yoo beekte maal akka ta'e afaan ittiin sirbitu san dubbachuu callaa osoo hin ta'e sirritti yoo ka beektu ta'e dandeettii rabbi yoo kasii kennee jiraate ta'e ta'uu hin dandeettu.
Fedhiin waan biraa, dandeettiin waan biraa. Fedhii yoo qabaatte maal taata? Yoo dandeettiin hin jiraatin nama akka namni argitee jirtu nama mana isaatitti makiinaa tumee hojjetu hin jira. Makiinaa sibiila walitti dhaanee nama waan ta'e hojjetu jira. Hoobii nama hoobii qabu waan sanii taata. Hoobii nama fedhii waan sanii qabu taata. Inni hojjettaa jechuudha. Kasi madaalu uummata. Dandeettii yoo rabbiin siin kennin ta'uu hin dandeettu. Akki tokkoon ta'uu hin dandeetta. Waa gargaaramtee wahiin sagalee kee kana kabdee kabaa sagaleen kee kun kabamee akka amma teknooloojiin sagalee namaa kabaa jiru kanatti kabamtee amma kompiitaraan jedhanii afaan Oromootiin wahiin si kabanii sagalee keessan si dhiibanii achi baata. Wayita achi baatu uummanni illee quba qaba sagaleen sun akka kee hin taane sagaleen namaa ka akkasii akka hin jirre. Itti miidhagfachuuf immoo namoonni sagalee qabanillee itti dabalachuu hin danda'an. San mararra mootummaan barbaachisan ati dandeettii masar rabbisii kennite. Fiiguuf dandeettii san qabaachuu qabdu. Aartii illee qabu jechuudha. Bakka dhugaadhaan madaalli isa dhugaa san bira yoo geettu ol ba'uu hin dandeettu jechuudha. Bakka amma kenna yoo fudhattee aartii Oromoo yoo fudhatte amma aartiin tokko akkaataa sabni isaa jirutti jiraata. Ka amma aartiin uummatni Oromoo akka inni deemaa jiru akkaataa jiruuf jireenya Oromoo waliin deemaa waan jiruuf waan amma itti jirru kanaaf akki martuu bareeda ture. Wanni barbaadamu miidhaga sagalee dandeettii aartii ati qabdu odoo hin ta'in dhaamsa ati dabarsaa jirtu waan ta'eef ammatti hojjetee jira. Yoo immoo namni gaddeebi'ee jiruu nagahaa jiraatee qananii afaan isaa wallee bareedaa filachuu jalqabe amma gaafa san dandeettiidhaan itti dhuftaa jechuudha. Kanaaf wallisaa namni martuu hin wallisaa sadarkaa abaluu wallisaa jedhamu san gayuuf immoo jedhamuuf immoo kennaa san qabaatuu qabda. Rabbi kennaa san sii kennuutti sarara jira. Akkasitti wallisaa ta'uu dandeettaa jechuudha. Waa'ee walalootii fi yeedaloo yoo yaadne muuziqaa tokko lamaan kana addaan baasnee kun yoo irra tole miidhagsa jechuu irratti madaaluu dandeenya. Kunillee akka ani ofii kiyyaa amanutti sitti himaa walaloon tokkoo fi yeedaloon tokko qophaa'ee yeroo dheeraa yoo namicha wallisu san harka ture bareedaa miidhagaa sirraa yaadeema. Akka dhuftetti yoo baafte dogoggora inni qabu silaa bakki inni itti irra caala bareeduu qabu eega gadhiiftee sii gala. San ani muuxannoo kiyya keessaa beeka. Sirboota kiyya hedduu silaa kana hagana wayyeessuu danda'a. Hagana silaa kana immoo akkana odoo godhe hin bareedaayu ka jedhu anuu ka argee jira kiyya irratti. Yoo si bira ture garuu akka feete gootee kana caala hin bada malee hin tolu jettee bakka sana achiin geettee gad dhiiftaa jechuudha. Nama bira turee yeroo itti fudhachuun baay'ee barbaachisaa. Baay'ee barbaachisaa. Artistoonni tokko tokko walaloo irratti xiyyeeffatu. Gargariin ammoo yeedaloo irratti xiyyeeffatu. Kanneen keessaati. Isa kam irratti nama xiyyeeffatu? Ani lachuu irratti xiyyeeffannoo guddoo kenna. Hin eeggadhaa irra jireessa wanti ani eeggadhu maaliin akka isaan waan biraatiin wal fakkaanne sirba nama biraatiin wal fakkaanne hedduu irratti hojjedha. Yaala yoo danda'e hin beeku gaafa fakkaachuu mala. Kabiraa ammoo yoo walaloo irrattis immoo walaloon waan jechuu barbaadisa wanta hin jalqabe san intala takka hin faarsa taanaan faaruudhumaan fixa. Miidhagdee isii hima taanaan miidhaguma isii himee uumaa isii waan rabbi isii badhaasisanii itti dabalee mi'eessee faarsaa jechuudha.
Kuni artistoonni Oromoo ta'ee artistoonni abbaa fedheetu irratti eeggachuu qaban. Fakkeenyaaf intala takka akka jaalattu itti himaa jirta. Ani hedduu si jaaladha, hin bareeddaa, si malee jiraachuu hin danda'u itti himaa jirta. Akka jaalattu hirriba dhabee osoo jettu kabiraatu kumaatamaan bareenni hin jiraa. Sirboota qorratti amma waan akkanaa keessatti dhufa. Siikalee dhabee see taa'ee kabiraa guutee jira jechuun waan ammaati si malee hin jiraadhu simatu natti mul'ate ka jedhu san faallessaa jira. Kunin wallichaa fi seenaa amma wanna ati kaateef san irratti deemtee haasoftee fixuutu sirra jira. Asuu dhaadhessaa asuu mootuu gadoo himataa waan ati nagoote inni irraafadhu. Siin dhiisu jettammoo asittuu deebitee kuni maal irraa mataa irraa waan mata duree irraa kaane san irraa si kaasa jechuudha. Wal keessa mammakaa qaba jechuudha. Sirboota ummataa yoo sirbite immoo sirba ummataa yoo sirbite immoo waluma keessa himta. Waan odaa himaa, waan tulluu sirbitaa, waan tulluu sirbaa, waan fardaa itti mayitaa akkasitti. Kuni waan sirba ummataati. Amma namoonni sirba ummataa fuudhanii yoo sirban akkasitti sirbita. Isa walitti sirreessuu hin dandeettu. Keetii miti akkasi uumame. Ammoo walaloo tokko ati mataa keetiin waan kana faarsa. Gadda sirba, gammachuu sirba jettee yoo kaate waan sanii muutu sirra jira. Waan akkaataa miidhagaatan waa'ee miidhagaatan hima yoo jette miidhaguma san gosa hedduu maqaa hedduu kennitee fi bareechitee sirbi sun ka xumuramee harka miila ija muka qabu ka deemu ka dubbatu ta'ee mul'achuu isarra jira jechuudha. Akkasitti hojjetamu isarra jira. Kanatti amanu. Hedduu galatamu. Hedduu nama gammachiistanii hedduu namatti toltanii akkanatti ilmaan Oromoo akkuma warra biyyaa sanitti jaalalaa wal bira dhaabbattanii waytaa konkolaatsatti hammattanii waliin gammaddan hedduu nama gammachiisa. Ammallee jaalalli ijoo haa jiraatu sirba tokkotti isinii dabala okee?
Garuu weellisaa ta'uu keetiif gammachuu itti argatte jira. Akkasuma yoo gaddallee qabaaf jechuudha. Weellisaa ta'uu kiyya gammachuu qaba maaliif waan hin jaalatu waan hojjetee namni waan jaalatu tokko hojjetu hin gammada. Sanitti gammachuu qaba. Gammachuun kiyya immoo wantan saba kiyyaaf uummanni kiyya dubbachuu hin dandeenye baay'ee dubbadhee jira. Saba kiyya dubbadhee jira. Saba kiyya waltajjii irratti bahee gammachiisee jira. Maqaa itti argadhee jira. Maqaa kiyya uummata keessatti, uummata Oromoo keessatti ittiin gadi dhaabadhee jira. Kun hedduu nama gammachiisa. Weellisaa ta'uu kiyyaan gadditee jirtaa yoo jettee gaddee jira. Sun immoo weellisaa ta'uu kiyyaan kanatti dhufu hin ta'in ogummaan kiyya Oromoo ta'uu kiyyaan miidhaa jala seenuun isaa akka hin barbaannetti guddachuu dhabuun isaa. Nu afaan Oromoo miliyoonni 50 haasofnu weellisaan keenya hiyyummaan jiruu dararaatiin itti jiraatu warri afaan keenyan haasoyne sirba nama afaan keenyaan haasoyne ummatumti keenya isaaniif gabayaa ta'ee waytammoo namni biraa si biraa duroomee wayyoomee guddatu keetiin ati ka isaa kataate olsiiqoo dhabdu kuni gadda hedduu garaa nama nyaata gaddallee jettuuni garaa si nyaata gaafii adda addaa sitti kaasa beektee kun yoo jiruun uummata Oromoo wayyaa'e waan wayyaahu nuti weellistoota bara dura weellisan irra wayyaa qabdu. Nurra immoo ka amma jiran wayyaa qabu jireen isaaniillee ka ittaan immoo wayyaa haa deema. Guddachaa dhalootaan guddachaa deema. Siigalee bara afaan Oromoo reediyoo cabsaa maayikii cabsa jedhan warra sirbeetu jira. Bara Alii Birraa faa sirban. Bara Shantam Shubbisaa faa sirban. Bara nuti sirbunu ammoo maayikii tokkicha afaan Oromootiin itti sirbametti hin sirbinu ka jedhan kun waan anaaf shaabee irra ga'e. Waltajjii irratti itti sirbinu maayikii anaaf shaabee sirbinu sanatti hin sirban. Afaan Oromoo itti sirbinu. Maayikii weessanii bulutusii qabu moo akkamiin daddarbaa afaanicha keessa jira isaanitti miidhaa waan akkasii keessa dabare. Amma immoo jenereeshinii dhaloonni nu duuba jiru kun dhaloonni qubee kun immoo jaalattus jibbitus sirbi kiyya kana huccaan kun weellisaa Oromooti bakka jedhamu gahamee jira. Ka itti aanu immoo kana caala wayyaa adeemsumaan wayyaa deema malee wanni irraa barattee waan gaarii hojjettee akka inni fuuldirri garuu ifaa uummanni Oromoo gara fuulduraatitti aadaa isaatiif kabajaan inni kennu beekaa isaatiif kabajaan inni kennu jabaachaa guddachaa waan deemuuf dhaloota itti aanu ifa ta'a jedhee yaada jechuudha. Bu'aa bahii aartii Oromoo mudatee wal qabatee weellisaan tokko hawaasa ofiillee tajaajila akkasumas ammoo ifaa jetti baay'isanii waan gite isaa argachuu qabu. Suni yeroo keessan sanitti dhiibbaa guddaa fi waan adda addaa keessa waan dabarsaniif suni hidhachuu isaatiif xiqqoo yeroo tokko wanti si dhaga'amu jira yeroo goguutu jira qabeenya goguutu jira kan inni wajjin wal qabatee wanni sitti dhaga'amu osoo kana argachuu aartii kana wajjin kana argachuu qaba fayyadamuu qaba jettee wanni sitti dhaga'amu jira. Hin jiru maaliif isa argachuuf uummata kee ganuu qabda. Saba kee gantee waan saba keetii hin taane mooraa saba kee hin taane keessa galuu qabda. Warri achi keessa galan argatanii jiran. Warri saba isaaniitiif hin hojjetini saba biraa keessa galanii oromummaa isaanii dho'isanii yookaan immoo waan fedhe waan Oromoon nan galchu jedhanii biraa deeman isaan jiruu nurra wayyaa jiraatanii nyaatanii uffata qulqulluu uffatanii waan namni tokko akkam jedhee sittuma meeshaa maateeriyaalii agartee isaan nu caalamee jiran yeroo sanitti jechuudha. Ani ammoo fi warri na fakkaatan saba keenya keessaan baanu saba keenyaaf hojjenna yoomnullee jennee filannee itti galle. Namoonni dandeettii hedduu qaban ka afaan warra alagaatu caala hojjechuu danda'antu as garana Oromoo ta'aniin waliin hafantu jira. Wanni ani sitti hubeeta afaanuma biyya saniitu yoo fudhatte ammoo waanuma biyya Itoophiyaa sanii dubbatta afaan Oromoo namni guddise biyya san keessatti inni afaan sirba Amaaraatiin tokkoffaa jedhamee namni waamamu Xilaahuun nama Oromooti.
sirba afaan Guraagee namni jalqaba sirbee reediyoonii keessatti irraa fide argaa badhaasooti nama sooddooti Oromoo. Akka namni wahii natti himetti namni naannoo sanii dhalataan nama naannoo sanii natti himetti Kiroos Alamaayyuu namni jedhanii kan sirba Tigiree samii gubbaa baasee akkasitti sirba jedhamu sun Oromoo raayyate walloo jedhanii na himan hagam akka dhugaa ta'e garuu irraan beeku nama asiin na himee biyya kanatti dhagahee afaan wallistoota habashoota gurguddoo isaan qabaniif warri barreessaa turan namni artii Oromoo artii biyyattii san keessatti maqaa guddaa qabaachaa ture Koroneel Saalee Dagaagoo namni jedhamu namoonni kunniin afaanuma san barreessanii afaan san arreenji godhanii muuziqaa jarasanii guddisan warri muuziqaa san hojjetee waraabee dhiyeessisu hunduu nama kenna Oromoo sigalee Oromoon dandeettiin in awwaalame malee biyya san keessatti waan hojjetame keessaa qooda dilbii qooda awwalaa san kaleencaa san agartee ka qabu Oromoo karaa artiist ta'ee karaa atleetis ta'ee karaa huma feetiin karaa militeeris ta'ee waan fedhes yoo ta'e kun seenaa biraati amma waan waasu irraa adda gara artii kanatti yoo sii deebisee jedhe Gaafiif ati na gaafatte osoo nuti mooraa Oromoo kana saba keenya hojjennu jennee akkuma barbaadame sanitti garas gallee argachuu hin dandeenye saba keenya waan filanneef kanaafuu ittiin gaabbu warri na waliin garana gorree waliin rakkanne sunis waan itti gaabbinu natti fakkaatu namni itti gaabbu hin jiru sammuu keessa iyyuu na dhufeen beeku Qabeenyi guddaan artistii tokko uummata jettee jechuudha. uummata keeti uummata keeti yeroo akkanaa kana fa'a kunuun warri achi jiru sun har'as deebi'uun isa dhiba maqaan saba keenya keessatti ijaaranne kana hin qaban isaan siigalee as deebi'anillee jiraachifachuu hin danda'an achitti illee maqaan godhatanii gaafa isaan Tolasaa badhaasaa ta'uun isaanii beekamee warra san jedhamee haqamaa jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa sagantaalee isin dabarsaa jirutti akka bashannantaniif akka bohaartan abdii goona. Sagantaan keenya weellisaa artist Muktaar Usmaan wajjin godhaatiin hin jirru akkuma itti fufetti jira. Sagantaan keenya kan hin xumuramin ta'uu isaatii fi kutaa lammaffaaf qabannee akka isin dhiyaannu gamanumaan waadaa isinii galla har'a gamatti. I'm